Namni sahaabaa Rasuulaa tuqe, sahaabaa Rasuulaatiin waa jedhe, sahaabaa Rasuulaa diqqeesse Islaamummaa keessaa baha. Beekaa kanallee baarakallaahu fiikum. Ammas wanni tokko tokko ka jiru hin jira. Dhabdu taate, amantaa keetirraa dubbachuu yoo ka dadhabdu taate, biyya tee san dhiiftee san qabattee biyya sanii baata. Malee amantaa kee dhiiftee biyya teessan keessa hin teettuu beeki. Hijraa wanni jedhamu kanaaf. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi biyya akkaan jaalatu biyya Makkaa ta keessatti dhalatee guddate dhiiseetiniin sababa amantaa fudhateetiniin Madiinatti gale. Amantaan biyyaa bahe jechuu. Amantaan biyya dursaa akkasitti qabadhu. Tas. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa nama rabbiif kenne isatu badhaasa. Bismillaah Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Dhimma Islaamummaa walitti si fidu kamiyyuu jalaa hafi. Jechi nama biyya qabutu amantaa qaba jechi jedhu jecha dogongoraati. Rabbi waytuma ilma namaatii fi jinniillee addunyaa kanarratti wayta uumu Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun Wanni Rabbi awwala addunyaa kanarra si kaaheef akka isa gabbartuuf. Uumamni kee ka awwalaatuu akka Rabbiin gabbartuuf. Biyya qabaattee fi dhabdeellee. Dhimmi amantaatii fi dhimmi biyyaa yoo ka walitti dhufu taate dhimma amantaatu dursa baarakallaahu fiik. Dhimma haadha tee ta jaalattuutii fi dhimmi Rabbii, dhimmi amantaa yoo ka walitti dhufu taate dhimma ammootuu Rabbii santu dursa. Biyya tee biyya jaalattu, biyya kabajju yoo amantaa tee keessatti oofachuu yoo ka dadhabdu taate, amantaa keetirraa dubbachuu yoo ka dadhabdu taate, biyya tee san dhiiftee amantaa kee san qabattee biyya sanii baata. Malee amantaa kee dhiiftee biyya teessan keessa hin teettuu beeki. Hijraa wanni jedhamu kanaaf. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi biyya akkaan jaalatu biyya Makkaa ta keessatti dhalatee guddate dhiiseetiniin sababa amantaa fudhateetiniin Madiinatti gale. Amantaan biyyaa bahe jechuu. Amantaan biyya dursaa akkasitti qabadhu. Tasumallee dagattee Yookaa ammootuu miira keessa seentee sababa namni waa siin jedheef nama biyya qabutu amantaa qaba hin jedhin amantaan ammootuu biyya dursa waan taateef. Guyyaa qiyaamaallee Rabbi amantaa keetirraa si gaafata. Yoo ati amantaa qabaatteetiin hin jette asirrattillee itti milkooyta aakhirattillee itti milkooyta. Yoo biyyi tee suni amantaa keetiifillee sii tolteetiin hin jette biyya tee qabattee kunuunsuun dirqama keeti. Takka jedhi ka biyyaa achi dhaabata. Ka lammaffaa Jechuma kam keessattuu, yoo namni si aarsellee, yoo miira keessatti galtellee dhimma sahaabaa as qabdee dhimma ummata birootiin wal biratti hin laalin. Sahaabaa fi miizaanni nama biroo garagara. Keessattuu miizaanni Abuu Bakriitii fi miizaanni nama biroo garagara. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi sahaabaa isaanii san keessa taa'anii Abii Bakri Siddiiq radiyallaahu anhu wa ardaah Da'uu lii saahibii, utrukuu lii saahibii, Abii Bakriin naa dhiisaa jedhan. Abii Bakri nama gaafa namni na kijibsiiseetiniin jedhe na dhugo'oomse. Nama gaafa namni ufirraa achi na qabe ufitti na qabe. Nama gaafa namni ammootuu na arrabse, na xiqqeesse, na kuffise, gaaddisa naa tahe waan taateef Abii Bakriin naa dhiisaa jedhan nama Abii Bakriin natti dhufeetiniin jedhe hin dandahu Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh. Ati har'a sabboonummaa tamtu si kaasee? Gootummaa akkamtu si kaasee dhimma Abii Bakrii kaasuu dandeetta? Dhimma Abii Bakrii hin kaasinaa waan kam keessattuu. Namni wayta waa dubbatu yoo dogongoreetiniin jedhe jechi suni dogongoraa irraa deebi'i jechuuniidha. Arrabsuullee miti. Arrabaan wanni sirraahu hin jiru waan taateef gorsanii jechi sun sirrii miti irraa deebi'ii jedhaniin. Wantoota yeroo ammaa kana ani hedduu akka kiyyatti xiinxallee argerraa nama abbaan isaa Islaamaa, haati Islaamaa, gosti isaa yookaa hedduun isii Islaamaa sababa amantaa kanarraa achi baqatuutiin dogongorri hedduu yoo isarraa argamu ani waaqeffataadha jedha. Waaqeffataanis kabaja ufii qaba. Adeemsa qaba. Akka barbaaddetti deemi siin hin jedhu sunillee. Amantaa kee ka keessa dhalatte kana darbitee maaliif ati nama Islaamaati waan akkanaa dalayda yoo siin jedhan ani waaqeffataadha jetta garasitti achi irkatta. Waan taateef waan Abii Bakrii keessatti Rabbii keenna haa sodaannu. Abii Bakrii nama Rabbillee isa kabaje. Wanni isin beekuu qabdan ummanni Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi eega Nabi Muhammadii namni Abuu Bakriin taru tokkollee hin jiru qabadha. Eega Nabi Muhammadii salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi namni Abii Bakriin taru tokko illee hin jiru. Namni sahaabaa Rasuulaa tuqe, sahaabaa Rasuulaatiin waa jedhe, sahaabaa Rasuulaa diqqeesse Islaamummaa keessaa baha. Beekaa kanallee baarakallaahu fiikum. Ammas wanni tokko tokko ka jiru hin jira. Uffanni adiin kuni, uffanni mudawwaraa kuni aadaa biyya Arabaati jechuun ummata biyya Arabaattu godhata jechuu. Haa tahu Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Ilbasuu min thiyaabikumul bayaad wa kaffinuu fiihaa mawtaakum jedhan ammallee. Uffata adii uffadhaa jedhan isin. Adii kanatu bareeda. Uffata qofaa miti hattan janaaza keessanillee wayta addunyaa kanarraa deemtan uffata adii kanaan ammootu wal geegessaa jedhan. Uffata adii kana walitti uffisaatiniin qabriin wal gaha jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Ati har'a sabboonummaan kana mara si gootee uffata Rabbi ittiin bareedaa jedhe uffata adii kana ka du'aa keellee ittiin awwaaltu. Nama du'e mee maaliin awwaalta? Gurraachaan awwaalta? Diimaan awwaalta? Magariisaan awwaalta? Adii kanaan awwaalta waan taateef adii kana ati xiqqeessuun adii Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi uffadhaa jedhe kana xiqqeessuun kunillee amantaan akka walitti si buusu beeki. Mudawwara qofaa miti. Uffatuma adii uffadhaa jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi uffata adii. Kana waan taateef hagana yoo jedhe hin gaha na fakkaata. Namni hedduu sababa ammootu gosummaa fi gandummaatiin sababa ebeluun kuni guddaa jechuudhaan sababa ebeluun kun nama akkanaati jechuudhaan dogongora biroo keessa seentee tasa jecha hin taane dubbattee amantaa kana keessaa achi darbamtee sii galaami amantaan kun akka akka abbaan fedhe akka fedhetti irraa haasawee akka fedhetti ammootu yaada isaa jala oofuu dandahuu miti. Namni waan akkanaa dubbate islaamummaa keessaa baha. Jibbee jaalate namni waan akkanaa dubbateetiniin jedhe islaamummaa keessaa baha jedhee waan ulamaa'iin islaamaa lafa kaaheetiniin ammootuu dubbatame waan taateef uf haa eeggannu uf eeggannoon haa deemnu isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.